Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Sheekotii fi jaarsotiin as keessa akka hin seenne jette jedhan intalti. Maali mucatti? Maal Rabbi sirraa baase? Akkamitti dhiigni lammii teetii ka jigu? Xiqqeenni lammii keetii ka jigu? Lammii tante ka ganda ambaatitti fatihaa wal gootu diinni kee arguun si gammachiise. Garamii dhufte? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Badaa osoo amba taate afaan qabna. Adaa nama ofii irratti namni dubbatee hin danda'u. Adaa waan nama ofii namni qaaqee hin danda'u. Yaa Rabbi sitti himanne. Yaa Rabbi sitti himanne. Tanaa hiyyummaa biyyaa oofe. Tanaa rakkoo biyyaa oofe. Tanaa gabrummaa biyyaa yaase. Tunuu waan dheefa keessaa baatetti wal gadi raraa jirti. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، سبحانك لا إله إلا أنت، إنا كنا من الظالمين. اللهم فارج الهم وكاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا رب العالمين. يا ربي، wallaala beekumsa fakkaate, salphinna ulfinna fakkaate, xiqqeenna guddinna fakkaate, gadhummaa jegnummaa fakkaate, nu baraari. Yaa Rabbi, lammii tiyya, lammii qalbii isiititti uffata salphinnaa uffiften godhin, lammii waan nyaattu malee waan isii nyaatun agarre, lammii gara maleen nafsee Rabbi kabajaa isii mure ajjeeftu, ta Rabbiillee samaawaataa abaare, ta malaa'ikaan Rabbii abaarte, ta namni hammeenna isii argu kullii isii abaare narraan taasisin. Kabajamtoota ummata keennaa, xiqqaattee guddattii beeka, qal'antee seentee furdattee baatii beeka. Wanni har'a ijoolleedhaan ka'u kun Rabbiin lolee beeka. Lola Rabbii ta'uun dagatina. Ilmaan afaan kana dubbattu sanuu waan ajabaa osoo bakka kana jettee of himuu dhabdee hoo, Harargee fi Arsii jettee maqaa dhawatti. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yoom dhale Arsiin ilma akkanaa? Gadaa tana keessa dhale? Yoom dhale Harargeen ilma akkanaa? Ilma Harargeen quba hin qabnee fi ka Arsiin quba hin qabnetu dhalate. Wanni du'aa keenna qabritti shuukaneessu, jiraa keenna jiruu irratti shuukaneessu kun eessaan nutti dhufe? Yoomi as budaan nu nyaatte akkanatti? Yoomi as akkana salphannee lafa jala tarre? Yoomi as bineensa waan nyaatu malee waan isa nyaatu hin agarre taane? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Sibiila diinaadhaaf diinarraa eegan, diinaa diinarraa ittiin eegantu, lammii gabrummarraa eeganiintu, ka daangaa lafaatiin kabachiisantu, nama nyaataa kaleessi nyaatee tare, ka ardhallee dhoyfatee sima nyaataa jiru. deebiftu walitti ol fudhatte, wal keessa deebite. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Bada maaltu ergate ijoollee? Lammii tamtu lammiin budaan nyaattu ijoollee akkanaa ergatte. Ijoollee. Rabbii jedhaa, Rabbii isa malee homaan jirre jedhaati. Deebi'aa walirra. Dhaabadhaa walirra. Nafsee miidhamte Rabbi aaluu isii baya. La'ansurannaki walaw ba'da hiin. Hin bubbula malee sii tumsa jedheen Rabbi nafsee miidhamte. Maal irratti wal lolte? Oorru maal achii qabda? Daangaa lafaa achii qabdaa bakka sanii? Niitii tee namni tuqe maaltu achi na jira jetteet, maal achii qaba jetteet saba hagana ga'u, lammii hagana geettu, ummata hagana baay'atu ka walirraa fuudhee horee fagaate, ka diinaa Rabbiitiin wal keessa yaa'u, ka Islaamummaa wal jaalatu, ka harkaa fi harkoo tahee hiddaaf dhiiga tahee wal keessa deemaa jiru fatihaa gootan. Eeybiin isin haa tuyxu isin yoo jedhanuu hin baatanii isinii tola. Dhukkuba addaa akka isin ajjeefne ka salphinna kan kee lallabuun qabami yoo siin jedhan sii bareeda. Abboo galaa walirraa wajhii Rabbiitii jedha. Ijoolleen durbaa dubartii waan kana keessa harkan kaahina. Yoo durbaa fi dubartiin waan kanatti galte balaan hin dhaabatu, hin dhaamu. Hin seeninaa waan kana keessa. Yoo dhugaan Harargee taate, Harargee murtii qaba, murtii teetiin gali. Yoo dhugaan Arsii taate, Arsiin murtii qaba, murtii teetiin gali irra. Yookaan maqaa nun dhawatina. Diina jenne du'aa'ii goona, diinatu nu kutaa jira jenne, diinatu nu wal nyaachisuuf jecha Arsiif Harargee maqaa dhawata jenne Rabbii keenna kadhanna. Maqaa nun dhawatina, maqaa keessan qulqulluu himadha yoo Arsii fi Harargeen ta'in. ሰብስቤ ጨለማ ሆኗል። Rabbi isin haa araarsu. Rabbi of isin haa beeysisu. Nama of beeku Rabbi isin haa taasisu. Nama walii galu Rabbi isin haa taasisu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. በጣም ነው የሚያስጠላው። Sheekotii fi jaarsotiin as keessa akka hin seenne jette jedhan intalti. Maali mucatti? ዘግቶታል ዛሬ ደግሞ። Maal Rabbi sirraa baase? Akkamitti dhiigni lammii teetii ka jigu? Xiqqeenni lammii keetii ka jigu? Lammii tante ka ganda ambaatitti fatihaa wal gootu diinni kee arguun si gammachiise. ሄሎ። Garamii dhufte? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Badaa osoo amba taate afaan qabna. Adaa nama ofii irratti namni dubbatee hin danda'u. Adaa waan nama ofii namni qaaqee hin danda'u. Yaa Rabbi sitti himanne. Yaa Rabbi sitti himanne. Tanaa hiyyummaa biyyaa oofe. Tanaa rakkoo biyyaa oofe. Tanaa gabrummaa biyyaa yaase. Tunuu waan dheefa keessaa baatetti wal gadi raraa jirti. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Allahumma ati bifaraj. Yaa Rabbi faraja kee fidi. Yaa Rabbi of beeksisi. Dukkana qalbii isiititti maramee wal nyaachisu san yaa Rabbi irraa saaqi. Yaa Rabbi irraa kaasi. Adaa salphinna keessa jirra jettee ofaa beektu yaa Rabbi nuu dhagaye. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.